إلى وين نسيني جل الأنسان إلى أما مالي سنتي مالي يلا إني أتلا أقول ولا الدليلة إني أتى أما ما سنتي ما جرامي هركا سالا لا أقول أما مالي سنتي لا سالا مال قوتيكات أكنا كنا هجيكي نلا أكنا أولا سالا مال قوتيكات مالي فكنا بلّي سجدان إيه سالا سالا إيه مالي وابلّي سجد أمتى ما شو درما ها itu waan barbaadesitu beeka ilmi namaa rakkina isaa yeroo baay'ee rabbi himata waan ta'eef nu hundinuu asirra haasoyna malee rakkataan yookaan ammoo namni waa fedhu nu qofaa miti meeqaatamatu ka miidiyaa kanarratti rakkoo isaa himachuu hin dandeenye rakkoolee baay'eetu jira kan haala jireenyaa keessatti nama mudatu maallaqa qofa osoo hin taane saniifuu hunduma keessaniifuu waan isin barbaadda rabbiin isin haa kennu ati ammoo niyyaa keessitu beekaa niyyaa ati rabbiin galmaatti haa ga'u milkaa'e inshallah du'aayitii godha wallahi egaa afaanii baastee du'aayi naa godhetti salaadhee du'aayitii godha rabbi haajaati haa baasu hunduma keessanuu rabbiin haajaa keessan haa baasu milkaaya yaa gargaaru rabbi si haa godhu akkasuma ammoo waan barbaadde ilmoo lakkuu tokko lama miti rabbiin bakkatti kudhan qabeenya waliin fayyaa guutuu waliin rabbi kudhan si haa badhaasu ilmoon baay'ee bareedaadha wallahi anaan argitanii maanuu biyya baqaa keessatti guddifadha hin sodaatina hin argattan ammoo inshallah warra ilmoo barbaaddan yoo didaan sinii kenna tokko keessa nuraddiin ايش فيك يا ابني انزل بقى يا ربي على منك فيها بريك ان شاء الله لمي في الاوري توكتي منك انك انا كيستي ضربتي ربي بلبل جنتها صفاوان يولنتي يا ما يجولي بي عرباتي دلتي بر afaan arabiillee naasoyti afaan oromollee naasoyti nama Itoophiyaa jiru foloo naatochaan barbaadde naasoyti amma yeroo mana barumsaa seente arabiffaa fi ingiliffa baratti oromoo ofuma isaaniiti jedhanii baratuuma dhiiga isaaniiti akkamitti oromiffa hin baranne mana keessa oromiffa anuu arabiffa hin beeku bara dirqiin baratti hudduu isaanii keessa sokkeettiin qaxaqqaxee barsiisaani. Thank you so much. Hundi keessa akkoon qabu. Yaanni keessanuu anaaf gahaadha. Kadhu rabbiin biraa homaa hin dhabin wallaahi laazim. Ani wallaahi namni sappoorti ana gootan sappoorti na godhaadhaaf osoo hin taane ورب الكعبة نمي جيبتي فلاوري تقولوا أنا في نايادني ناكني تنجتور رب الرارقة والله ورب الكعبة هركة تنجتور فندرة كيساني فايت ما لي في أنا على مسكينة المانجا كوجود دفتوك تكاهدا وعندك أنا يروح أسر أنا مي سبورت نقول يروح أسر أبو أكاني تجمدو أكا المانكيا إيشون بيشا يا ومي ما بيتنجدين يادا kanaafuu rabbi isin haa gammachiisu akkan asirratti qofa isin eebbisee ba'uu miti yeroo salaadhullee salaata kiyya waqta shananii keessatti namooti na gargaaran hunda isaaniitiifuu du'aayii godha yoo maqaa keessan beekuu baadhellee yoo isin beekuu baadhellee isin na beekuun wanaaf gahaadha akka isin dagadheen beeku isiniin jechuu kooti. Thank you qaalii hundi ila waan godha maaloo nurra maaloo haadhoo koo maal taate sana hesabu kisalas ada bodi sama oga kuma nami jiraatu jiru kun kijiba rabbi oga dibab sodom oga dibab afurtama sin hajirati yo oga kuma edetino wallaltani jiru mali jiraacha jirtare kijiba kun waan hin danda'amne maybe oga dibab sodoma jiraachuu dandeessu
Waggaa dhibbaaf bibaza hunda taarikee mi'uurraa uummata hamsaa mata ofiisaa ho'anii qonyo. Isin jaaladha baay'ee tokko isinitti boona ijoollee mana madaanii batalay wallahi akka isin na jaalattan rabbi isin haa jaalatu isin na tanko. Waggaa dhibba yaa nu hundinuu waggaa dhibba rabbi nu haa jiraachisu waggaa dhibba jiraanne nu gaa wallahi. Fayyaa guutuudhaan haga ammoo haga jiraattan kana jechuudha gammachuudhaan fayyaa guutuudhaan nyaata bareeda nyaatanii dhugaatii gaarii dhuganii rakkina malee oi ibni maaloo haadhoo koo maa wal fanakkattu haasaadhaa'e isi kababa. Thank you so much balee koo thank you haadhoo koo. Gaddu na waliin gadditu waan gammade na waliin gammaddu gaafa fuulli koo akkasitti badeessan faana waliin cinqamaa turtan amma fuulli kee xiqqoo siin sirranne baay'iseen qulqulloofne garuu amma bareedan jira. Nuura maaloo haadha koo dhiisaa kayaaniin arkine barrii banate daayiparii cufaa tokko shigii tokko jechuudhaan eda irraa hiite hunda isaa geessee bishaan baanyoo keessa buusee bishaan nu biraa waan babbaduuf ani yeroo arrafu mana sireessee maal jedhee qulqulleessee baanyoo keessa bishaan guuteetanii rafa yeroo isaan hirribaa kaan akkan shaaworii teessisuufitti bu'aan yeroo tokko bad maal yeroo ani hirribaa ka'uun amma keessa jira daayipariin cufaan isaa hundinuu jiru amma ammoo waayibsii ilaalaa akka inni godhe nama haasa wallaa ijoolleen kun yeroo tokko daayiparii birrii 350 guutuu isaa osoo namni tokko afur qofa irraa fudhadheedha. Nuura jedhamu tokko ka sadaffaa natin ergina akkasuma amma ka hangafa ka amrii ta'e sanii ka yaa'unni gaa sulumaayyuu achuma keessatti amrii ta'ee bahee ከዛት ካሞ ጋካያሮ ደስቱሙ ስንጥኒን ፉድ ማንንደ ኩኑ አንጋፍቲ ገጀራ ከዳላቴ ሁሴን nama baay'ee tokko amala qabeessa waan daa'ima kiyyaa kaamrii na jalaa ta'e sari yaadachuun barbaaduun argineen bara yeroo sana of wallaalee waan jiruuf kana fakkaata lamxaa keessa kana fakkaata fakkisu hosuusu kan ilaalchi alaalanii sare hidhii isaa laan kufe hidhii kee agarsiisa hidhii kee naan kufe dhiinitti mad si fakkaataan obboleessi kee yaalladeen kana fakkaata ani garuu yeroo sana of wallaalee jiruuf baay'eellee yaadadhu. Kuni gaa kan amma isinitti agarsiise maashaallah nama waan hunda beekuudha haadhuma jalaa dhiisa garuu hilli kanyaadha ammoo isarratti dhalate subhaanallah alhamdulillah jechuudha kaampaanii waa balleessaa osoo isa bira ta'e jechuudha ijoollee addunyaa kana hunda barsiisa. Wallahi billahi wannummaan inni jechuun ila amma soofaa mara ciccira soofaa fayyaa isaa harka isaatiin ilkaa isaatii akkanatti wayii fidee akkanatti ila soofaa mana ummata arabaa kana hunda isaanii akkanatti cicciree fide amma soofaa mana keessa hin jiru mastawootii cabsa doolaa babar uffata hunda isaa gayyaasee gubbaa ol koree biddilibsii wayii keessa seenee of dhoska ka lammaffaa jechuudha saalaa ka jedhamu. Nuuraan ammoo inni nama rifachiisuudhaan tokkoffaa bakkuma wayii hundeedhuma wayii deemee dhokata yoo ani yaamellee na jalaan owwaatu anaa boo'ee maraatee ummatatti meedhee waan bilbila fudhadhu maamanaan jedhee utaalee baha maamii jechuun ammoo waa dhoksitee balleessiti nama laaltee fuula laallattee jechuudha maggaarrajaa jala seentee faa bakka namni hin jirre hundee doolaa baduu faa dhaabattee waa balleessiti
amma kasaalaa jedhamu sun uffata torba saddeet walirra darrabee uffata. Shaarbii kiyya uffata. Baayaa kan koo uffata. Saalaa kottu saala bakka awwoomanni balleessu hin jiru gaa namni akka isaa waa jeequ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waalee ishii jedhee nyaatu appitaayitiin isaa cufama. Akka nyaatu ishii jedhee ilaaha. Kottu kun ola amma wasinitti itti maqabsiisi gidibe. Akkanumatti kottu saala. Waan ila waan inni siniin jala laaltan. Ila amma maal isinitti maal ilaala? Nyaata laa kun olaaltanidha. Nyaate amma masinitti maal jiraame? Harka saalaa laa kun amma maal isinitti? Saalaa maal gootee kaatu? Akkana kun hojii keenya laa akkana oolla. Saalaa maal gootee kaatati? Maaliif akkana balleessite kana? Sala, Sala, is mali wa balleessite ummata simachuu jira maal? Mali wa balleessite? Wallahi oolmaa isaanii oliin oolu bara oolmaa addaati bara osoo jiraatanii maduutanii. Sala, isi maami. Kun argitanii egaa. Doolaaba keessaa kushiina gilaasiin hin jiru akka jiruun. Harka salala. Afaan kee mee sala. Maa waa balleessite. Akkaan itti jiraadhu oolmaa kiyya kun ola. Maal godhan beeytu yeroo ammoo mana isaaniitu waa wayii dalaguudha luka isaanii walitti hidhee bambartii olii jijjiiruudha walitti baasu bambartii kun hojjara yoo jijjiiru narra argume bambartii ofirraa baasu olii jijjiiruudha. Kana warqa kana hundaa godhu laalisa kana warqa. Billaa sodaadha bakka kushiinaan kiyya banaadha amma oo mana irraa jijjiire malee ganama fa'a barri illeen banatu bara barri hanqaraqqare wallaahi illee ijoolleen barri hojii keenyaa dhumale saala homaan taane mucaan maal ta'e hojii keenyaa dhumale saalaan waan siin jedhu hin qabu. Anuun dibadhu mucaamaa maqaan balleessi taate rabbee dhiite. Saala. Saala chaappistikii dibatee chaappistikii dibatee. Shin baby shark ini lalu, okay? Nufan, okay? La tab anajjada. Muse Nura. Yalla bu yachira taide. Adunya ralle jarri taa jiran baadani. Astaghfirullah alazim nadabe wallahi oromo ko. Ku hati kan ko zirate hada ko tikenna dayara galsa de mal kabartula. Hidi luka jara. Afuran na cike warabbal ka bidna dabe ka jada mu ishu sani ko madirki na cike bail mu wande bale wallahi billahi na dabe ganama to koyo an hibara fuda to